Galatoomii eega Rabbiiti kan wallaalummaa dakaa sinkiisaa baanee jiru jireenya hin qabne hiikaa. Man laa yashkurin naas laa yashkurillaaha hiikaa. Jazaakallaahu khayran nuura qalbiif tikaa. Hedduu si jaalanna nuti ustaaza keenya sheekaa. Isarra keenya maraahoo siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa. Galatoomii eega Rabbiiti kan wallaalummaa dakaa sinkiisaa baanee jiru jireenya hin qabne hiikaa. Man laa yashkurin naas laa yashkurillaaha hiikaa. Jazaakallaahu khayran nuura qalbiif tikaa. Hedduu si jaalanna nuti ustaaza keenya sheekaa. Isarra keenya maraahoo siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله، الحمد لله، قلني أمو يا ربي سيفك، فلك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد أفضل خلقك. Adeemsa galateeffannaa diidaaf karaa seeni bakkaa Rahmaan Barruur Rahiim simadhu na tolchi galaa dhaqaa. Markaza Nuurul Alam Ustaaz Bilaal Ibraahim arrasitti maqaa galchaadha siif na kennan dhiiroo eenyu faan dursa sii tuqaa. Shugguxiif tartiibaa Doktor Faaximaa Hawwiidha ibsi maqaa caayaa tanatti yaane hin wallaanne wallaala turre sammuu nu jeeqaa. Nuurul Alam barsiisa ustaazaatiin keessa tarree dukkaana meeqaa firii hedduu gonfanne galata garaan bulfannu meeqaa jechuudhaan si dhufne nu bakka bu'ii dubbadhu nurraa buqqaasi gogaa naan jennaaniin as maqaa dhagee guduunfaan fideen gatiihaa isarra keenya maraahoo siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Harka fuune akkam gaa? Salaamtaa malee harka fuuneen shamarran hin laallattuu bargaa. Anaa dhufuu oduu galateeffannaatii wajjin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Hayyee jettammoo hiigaa biddeena dhugaatiif hawwii dheebuu burqaa ilmi dhugaa qalbiidha wallaalli nyaariif nyaarri cabee mugaa kaa bakka hin rafnetti mugoon fuuldura keessaniif deegaa. Namni wallaala beeku miilla fardaan saggaaree hin markaa fiigaa. Golgola wallaalummaadha ifa nuurul aalamiin diigaa jechuun afiirra gaarii lisaanul haaliin nuuf goote bagaa. Nuuf jiraatte ustaazuna jiraadhu ganaallee barsiisa kheyrii irratti umrii hawwiitu siif hawwagaa jetti silaa naaf taateetiyaan irratti dabalaa fi tahuu dhabuu wadaagaa. Rabbi haa dabaluufin ja'a malee maaliin godhagaa. Miiltoo miilla qilleensaa lafoo akka dhalootaaf itti fuufu taaligaa. Oluma jennegaa tan ustaaz Bilaal olumatti na keekaa isarra keenyi maraahoo siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa. Galatoomii eega Rabbiiti kan wallaalummaa dakaa sinkiisaa baanee jiru jireenya hin qabne hiikaa. Man laa yashkurin naas laa yashkurillaaha hiikaa. Jazaakallaahu khayran nuura qalbiif tikaa. Hedduu si jaalanna nuti ustaaza keenya sheekaa. Isarra keenya maraahoo siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa. Hedduu faayidaa bu'aan ustaaza keenyaan arkanne akka bakka maqaa haqa Rabbii guddaa isaan irraa baranne eenyummaa Rasuulallah sirraa barree hubanne uumama Khaaliqaa mararra nabiyyi maxxanfanne mataa maatii keenyarra onneen isa jaalanne haqa haadhaa abbaatiis asibbeenee jabeeffanne eebbifnee wal eebbisuu ibaadaa ta'uu. Ta'uu dhaqqabne kadhaa isaa yaadachuun diiraa Rabbii doddoyne badii irraa tuubachuun milkaa'inaaf qophooyne tanaaf hin dagatamne galanni kee sheekaa isarra keenya maraahu siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa. Ustaaz Bilaal Ibraahim hayyuu seenaa guddaa raabsaa miiraa sambiyaa burqaa ilmii hundaa alhamdulillahi janna hamdan summa hamdaa si kaana qabaachuufu carraa caalu barnuuf waan addaa jabaadhu Rabbiin bakkaan siifaa gahu yaada muraada rahmataan marfamii khayriidhaan beekamii jaalalaan durfamii gammachuun guutamii kokkofli bareedaa hamtuun sin arkin toltuun sin dabrin bakka deemtu hunda mijjaa tolchee maftaa khayrii siifaa godhuu toli duraa booda doktora dawaa fi daawaan badhaadhee ta'uu namayyuufu faayidaa waa hedduuf si eeggannaa itti hubitannu barsiisuu ibaadaa garree dhugaan nuuf yaadda akka ustaaz Zangarii hin baay'attu tariikaa isarra keenya hundaahu siifaa ta'uu Rabbiin ni beekaa galatoomii eega Rabbiiti kan wallaalummaa dakaa siin keessaa baane jiru jireenya hin qabne hiikaa من لا يشكر الناس لا يشكر الله إخا جزاك الله خيرا نور قلبي افتخا هدو سجالنا نوتي أستاذ خين شيخا يسر خين مراهو صفاته ربي نبيخا هدو سجالنا يا أستاذ بك بؤاقو بنا مكة واني الميلال تيرالچسو جچم مدتين هنجرتو تكا deebottee beeloyte obsitee owwaaduu qabbana bokkaa dhugoomsite kaayyoo jirta dhugoomsuu fi galteen teenye takka nuura ilmii aalama fidde waliin nu qabde bakka bakka nama hedduu wal garree wal barree taane akka obboleeyyan dhaloota ilmaan abbaa haati takka caalaa wal jaalanne eega Rabbiitiin si wal qabanne harka wallaansa wallaala sammuu helle waliin siin tolle falkaa madda gorsa keetiiti haala maala fokkotaa dhiqanne isaan sakkaa sirritti aliif jenne alif laamiin baane nuulaatti mirkaniif tan shahaadaa waraqaa waan ati nuuf taate dubbanne fixuun dandeenyu barkaa hundaafuu khayrii irratti Rabbummaan siifaa kennu umrii barakaa gandalachuu keessattuu milkaa'u siif hawwina akka gaarii fi bakka siifaa laatu sadarkaa dhuga dubbattootaaf taarikaa isarra keenya hundaahu siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa eega Ustaaz Bilaali urjiiwwan nuurul aalam hundummaanuu galatoomaa jaan shuggutii fi tartiibaan akkasumas Doktor Faaximaa Fawweenoo guddaadha galanni keessan yoomuu dagachuun taanu gaaddisa diin jala wal barree yaa warra waliin baraa wal barsiisaa jiraannu namni namaani nama if duuba yaadannee kaleessa yoom illannu hedduu garree beeyna bu'aa obbolummaa waa wal qabachuun harkannu kabajamtootaa fi jaallatamtoota teessoon dhaabbattan martinuu jazaakallahu khayran jaan amiirran keessan afranuhu dhaamsi kiyya ammoo durdaran hoogganamtanii wal hoogganuu keessatti haala gaarii waliif qabaadhaan baana yaa jirannuhu akka gaariitti itti hojjedha aayata Rabbii وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ittiin achi guutaa jechuu wajjiinuu wanniin jechuu barbaade eegatiin Rabbii barachuu martinuu wal jibbaarraa fagaadha wal qoqqooduu lagadhaan dhaahma akkaanuu waan wal ganu fiduu halaaladhe isaa bolotikaa isarra keenya hundaa'u nuufaa ta'u Rabbiin ni beekaa galatoomii Rabbiiti kan wallaalummaa dakaa siin keessaa baane jiru jireenya hin qabne hiikaa من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Jazaakallaahu khayran, nuura qalbiif tikaa. Hedduu si jaallanna nuti, ustaada keenya ya sheekaa. Isarra keenyi maraahoo siifaa tahu Rabbiin ni beekaa. Yaa Allah, yaa Rabbal Aalamiin, uumaa uumamtoowwan maraa, Latiifu yaa jabaa injifatee hoggonee moo'ee maraa, abbaa dukkanaa ifaa, yaa kan wal jijjiiru leeylawwan haaraa, ustaadaa fi urjiiwwan nuurul aalam milkeessuun si kadha daraa. Diinii duniyaan duroomsi, tolchi jiruu isaanii, dhorki rakkoo irraa hin deemsisin qe'ee booda, tiisi gabayaa salphina bahurraa laadhuuf fadlee rahmata kee dilbi, osoo si qabanii hin dhoysisin michiinarraa. Ilaahii abdatamaa hundaa, Rabbii koo mootii mootota maraa, yaa zul jalaali wal ikraam, waliqqabii khayrii duniyaa akhiraa. Waluma janneerra oliin isin deemu yoomuu eekaa, isarra keenya hundaafuu nu haa ta'u Rabbiin ni beekaa. Rabbi haa ta'uuf jaame afran nuurul aalamiif amiirranii kanaa dhaammannoo baga geessaniitiin na biratti hafee fi narraan hifatinaa. Dhaammateera kunoo soommanni baaranaa, yaa jammaa muslimaa, maal jettan mee jaranaa? Kan kuteef Rabbi hambi, kan dhufuuf Rabbi abdi jennaa. Osoo bara hin geenye Ramadaana dhufu gahnaa, guyyaan isaa geenyaan hedduudha kan dhaalus kufinnaa. Warratti guutamterraa nun taasisin Rabbiin isa kadhannaa. Gaarii irratti umrii dheertuu, gaarii irratti umrii dheertuu nuufaa kennuu gama saaddeessinaa. Amrii hunda keessattuu booddee nu tolchee nuunaa didu salphinaa. Yaa mootii aalamaa, kan dabree sirraa nu milkeessi, Ramadaanaa isa dhufaa taa'us nagaya fayyaan ittiin nu gahuudha sirraa feenaa. Argaa dachii samii, beekaa hunda akkaaf makaanaa, rahmata keetiin atummaan nu gammachiisi yaa Rabbanaa. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أنت ولينا، اغفر لنا وارحمنا يا مولانا. Si kadhanne، فانصرنا على القوم الكافرين. Qeebalinuu du'aayin saarukaa, isarra keenya hundaahoo nuufaa tahu Rabbiin ni beekaa. Galatoomii Rabbiiti kan wallaalummaa dakaa siin keessaa baanee jiru jireenya hin qabne hiikaa. من لا يشكر الناس لا يشكر الله hiikaa. جزاك الله خيرا، نور قلبي ارتخا. Hedduu si jaallanna nuti, ustaada keenya sheekaa. Isarra keenya maraahoo siifaa tahu Rabbiin ni beekaa. Dilii teenya maraahoo yaa Rabbii keenya nu dhiisii, har'a addunyaa irratti milkaa'inaan meenullee kiise, Jannatul Firdawsiin borus nu gammachiisi. Hawwii fi gammachuun imala ilmiitiin mudhii hidhanne nuusi nu gargaari, zikrii akkasuma shukrii teetirran nu jabeessi, karoora galmaan nu gahi, kaayyoo nu mirkaneessi jetti ijoolleen nuurul aalam. لا إله إلا أنت mawlaasi, yaadda waa hunda beekaa, yaada baasee gariin dhibaamaa Quraanaan yaali haa fayyuu keeysi nin taane malee, gariinis gala hawwaa irraa wal nu harkachiisi, waan barbaadu guutii fi warra wal nu garsiisi, shabakaa irraa murte warra madaamiin qara'uu kottuusi, kan keessi gubate akkamirraa taanaaf dharraa udirsi, tan qaceeltu taanaan qaceelchii fi madaamii ergaa sirraa xiqqeessisiisi, tan isaanii waliin geeffitu rakkoo ijoollee teenyaa hundasi akka ammoo hunda quuqaa diriitti dhaabbatu irraa naa buqqisi. Ramadaana raawwanne kana furmaata rakkoo maraa taasisi. Kan jaarame wajji bulchi, kan jaaramin jaarii waliin mi'eessi. Shamarran keenya bilsi waggaa akkanaa kan isaanii keessa dhaabi maxbakaa. Isarra keenya hundaa'u nuufaa ta'u Rabbiin ni beekaa. Alhamdulillaahi, galaata Rabbi haa baay'ifnu shukrii. Yaa obboleeyyan keenya jaallan qaqqaalii fi gaggaarii, kan gaaddisa diin jalatti naannawee waliin nu deebi'u, barri warra baranaa kan baare hedduu baga geessan, baga geenya Iidul Fitrii. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Ustaaz Bilaaliin hangafee hawaasni Nuurul Aalam marri jabaadhaa, wal jabeessa, itti fufaa imala ilmii. Yaa jarrii na dhiheessuuf sababa taatan, gumaachitoonni kennaaf ispoonsarii shugguxii fi tartiibaa, Doktor Faaximaa Hawwii Aadam Dammahrii, irra deebi'uun fayyaadayaan isiniin jechuu barbaada, irra jirtan sirrii walii isin adiisuu. Galatooma, ulfaadhaa, umrii dheeradhaa fil khayrii. Hayyama Rabbii diina diyyaa teeysan biraan gahee dhagaahe gurrii tan faayidaa haa godhuuti. Isiniin mul'annaan tasa dogongorrii naaf sirreessaa, naaf sheexaanarraahi idiitii qalbiitiin muraarraa darbaa turii. Dhugaa qofaan guutamnaan Rabbii kiyyarraahi isaatu sittaarii. Kanarraa adeemsi koo galmisaa si xumurri. Fi amaanillaa, turtii gaarii, hanga walitti dachaanuu eekaa. Isarra keenya hundaa'u nuufaa ta'u Rabbiin ni beekaa. Galatoomii eega Rabbiiti kan wallaanummaa dakaa siin keessaa baane jiruuf jireenya hin qabne hiikaa. من لا يشكر الناس لا يشكر الله إخا. جزاك الله خيرا، نور قلبي افتخا. Hedduu si jaalanna nuti, ustaada keenya, sheekha. Isarra keenya baraahu siifaa ta'u Rabbiin ni beekaa.